attention ይስባል እኮ ለዛ ነው አጥሞ ለምን ይጨምርብኝ አይ ረኮንኮ ሲጀምሩ የዘፈነ ወልማ ወኑ ዳቶ አክሽን እንግዲህ እኔ ችግር የለም ዲያቆንሞ ታጅቡ ችግር የለም አትሽን ይጨምርብኝ መልስ እስሙሽ አቤት መቅደስ ያሳደገኝ አፌ ጥበብን ያስተማርከኝ የልጅነት አምላክ ወዴት አለ እስቲ ለማስታወቅ እንደዛለ አራ ኦብሊዋን ኬኝ ባይ ጃለንፍ ባይ ከበኙ ኦብሊቲቴኝ ፋርፈቱ ኮኮቤፊ ኦብሊቲቴኝ ፋርፈቱ ዜዲን ቀበርቴ ሲኒፍ ዲያጤራ Makaba, kanilma, kanufro kulkulu, waaqayyo tokko, amin. Kristos tansaa'e mutaan, asiruu laseedhaan, salaam, koona. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan waaqayyoo ijoollee haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaam hordoftoonni chaanaalii urjii tawaayidoo marti keessan nageenyi waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif habaayatu akkam jirtanii akkamiyyuu nageessan akkam turtan. Egaa guyyaa har'aa obboleewwan keenya baay'ee jaalannuuf baay'ee kabajnu obboleettii teenya faarfattuu Kokkobee fi obboleettii teenya faarfattuu Zeddiin qabadhee isiniif dhiyaadheera. Kanaaf obboleewwan keenya bakka nagaan dhuftan. Egaa obboleewwan keenya guyyaa har'aa qophii garaagaraa qabatanii dhufanii jiru. Kanaaf immoo hundumti keenyayyuu viidiyoo kana haala xumuraa akka hordofnu maqaa waaqayyoo isin gaafanna jechuudha. Warroonni ilaalaa jirtan miseensa warri hin taane miseensa ta'a. Akkasumas immoo warroonni hordofaa jirtan duraan sheer laayik gochuu hin dagatina isin jenna obboleewwan keenya. Egaa obboleettiin teenya faarfattuu Kokkobeen amma faarfannaa nuuf dhiyeessitii kallattumaan gara obboleettii teenyatti sin dabarsa.
amin obboleettiinya dhugumatti faaruu faarfattee fi waaqayyo faaruu ergamoota ishee dhageessu bara tajaajilummaa ishee nuuf eebbisu dhugumatti eebbifameennaan waaqayyo nutti eebbisu obboleettiinya dhugumatti eebbifamii egaa obboleewwan keenya obboleettiinya faarfattu kokkobeen faarfannaa ajaa'ibatee kana nuuf dhiyeessiteerti dhugumatti waaqayyo sagalee jireenya ishee dhageessu eebbisaay. Amma immoo kanatti aansuudhaan obboleettiin teenyaa faarfattu jetti walaloo nuuf dhiyeessiti jechuudha. Hundumti keenya kallattumaan gara obboleettii teenyaa isin dabarsina jechuudha. Waaqayyoon waliin haa ta'u. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu Waaqayyoo tokkicha Amiin. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii Waaqayyoodha. Chaanaalii kana hordoftan hundi keessan nageenya Kiristoosiin haa ta'u. Kiristoos du'aa ka'ee humna afaan goosaatiin seexan hidhamee addaan bilisoome ammaan booda nageenyi addunyaaf labsame. Baga du'aa koo gooftaa Yesuus Kiristoositti singee walaloon kootis waaqummaan kee dhugaadha kan jedhudha. Dhiiga kee kunoo nu fayyiftee nuuf jecha qaraanii warraa ooltee sillaasee uumaa keenya ati kan nu jiraachiste sillaasee uumaa keenya ati kan nu jiraachiste. Guyyaa kee hundumaa kan yaadannu rakkinaati nuuf ooltee dhiiga kee nuuf lolaastee foon kee nuuf kuttee isa yoo dagannu yoomiyyuu hin irraanfannu isa yoo dagannu yoomiyyuu hin irraanfannu. Uumaa koo sillaasee koo fayyisaa addunyaadha sii kan hunda uumuu ardii fi lafaa sii kan hunda uumuu ardii fi lafaa. Haati tee qulqulleettiin durbee Maariyaamiin jaalala kee kan nu barsiiste isheen qulqulleettiin dhugumaan nu boossi isheen dhuguma isheen nu boossi isheen. Kanaafuu nus jaalannaa sillaasee uumaa keenya qaraanii irratti nuuf fannifamtee nus guyyaa 48 mucummaa kee nuuf laatte nus guyyaa 48 mucummaa kee nuuf laatte. Amiin kakaasee kana xumurse waaqayyof galanni haa ta'u. Amiin obboleettii teenyaa dhugumatti bifa walalootiin sagalee waaqayyoo kan nuuf dabarsite waaqayyo sagalee jireenyaa si dhageessu bara tajaajilaa keessa eebbisu kennaa qabdu kana caalaa waaqayyo gooftaan kennaa siif haa dabalu. Dhugumatti Hey,